Hayyoonni akkasii jiran zamana hundaa keessa, nasritti yaannee jirra, kadhaa Rabbii jabeessa. Irratti hojjadhaa, kaayoo yaada keessan fageessa, sammuu teessan ol baasaa kiyyoo aduwwii keessa. Bakka har'a yaadaan naqxe borammoo miilaan geessa, galma kee qofa deegi kiyyoo aduwwii keessa. Hin danda'amuun jedhin, Rabbitu si milkeessa, guddinna Rabbii kaahi gola qalbii kee keessa. Gaafa addunyaan si gadi tafte atammoo gubbaa teessa, hooggansi silaa gubbaa irra taa'ee murteessa. Yaa Rabbii, nu filadhu, amriin harka kee keessa, maatiin hooggansi bade mana ofirra bobeessa. Kanaaf waa'ee hooggansaa kana siin bahee keessa, gaafa bishaan ibidda qabsiise ibidda maaltu dhaamsa? Yaa Rabbi, ummata addunyaa kanaaf mee fidi furmaatasa. Obsuu dadhabne, azaa nurraa dhaamsi ibidda, bakka yaanne nu geessi, hawwiin keenya guddaa. Gaafa namni dacha'ee rakkachuu qofa yaadu, yaada itti yaachisee furmaata isaan barbaadu. Dhaloota dhalootatti rakkinna walii qoodu, daa'imni irra dhalate borammoo taa'ee gaddu. Abbaa irraa rakkoo dhaalti, ilmoollee irraa haan qabdu, gaafa addunyaan hooggansa adliin geggeessuu dhabdu. Anatu ta'a jedhee dhaloota itti yaadu, dhabnee jennaan gootota haqqii Rabbiitiin aadu. Gaafa abbaa irraa dhabe Rabbiin callisuun taatu, amaanaa Rabbii baachuu dinnaan dacheen Rabbiin hin baatu.